isa dhumaa kana yaallaa jechuudha. Kun milkaa'u taanaan garuu anis hin beeku attis nan beektu anaaf si waa walitti nu fidus hin jiru jechuudha. Itti walii galtaa kanatti. Rakkinaan qabu garuu haa ta'u jedhe faalicha natti miti ishee humti harka koo geessu. Xiyyaa harkaan gaadheennaan rakkina qabu. Sin barbaadu siin erga xiyyaa argadheennaan. Ani immoo baay'een si barbaadanii maal? Baay'een si barbaada ani immoo. Amma ammaatti yeroo baay'ee karaa teknooloojii bifa ammayyaa ta'een baay'ee irra deddeebinee yaalleerra. Hin taane milkoof sababa keetiif jechuudha. Isa dhumaa ishee kana garuu mala aadaatiin yaalla. Bifa aadaa bifa araaraan jechuudha. Egaa bifa araaraatiin immoo na caalaa kan beeku inistiraakteriidha. Qofaas dhaquu hin danda'an. Araara qofaan naqamu. Naqamaa qofa. Wajjinaan na rakkinaan qabu. Ahaa. Dhimma keetiif nu wajjin araaratta. Maalaan godhanii. Deemiiti isaanitti. Waan isaan jedhan fidiitinatti dhimma kana isaanii wajjin xumuru. Isa dhumaati garuu. Inistiraakterii tanaa saadee haa ta'u sana.